Ambiyoota Rabbii, ergamtoota isaa kan Rabbiin ergate babal'isuuf diin isaa. Seenaa Ambiyootaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، أحبتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamtoota, seenaa ambiyootaa namoota 25 kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbate kan jalqabnee karaadhaan jirru, waan dabarerraa waan baay'ee akka barattan abdiidhaan qaba. Akkasuma ammaas waan ganaadhaa barachuudhaafis akka hawwaa jirtan, akka eeggachaa jirtan sanillee abdiidhaan qaba. Arraas seenaa nabiyyii sadaffaadhaatiin hin dhufe. Seenaan sadaffaadhaatiin hin dhufeen tunis waan irraa barannu baay'eedhaa jira. Waan dabre sanii wal cinaa qabnee ammaas tanarraahis maal baranna jennee akka barnoota gaarii irraa barannu isiniin jechaa, inshaallah sa'aa daqiiqaa amma jirru kanarraa hanga xumuratetti kabajaadhaan nu wajjin hin tura. Seenaa arraa dhufeen tana nabiyyii kami, akkasuma immoo wanni inni keessa dabre maali, akka waan arraa zabana kana yeroo ammaa nu wajjin hin ture fakkaan laallee akkasi fudhannee akka hordofnuun isiniin ja'a. Seenaan irraa qabadhee dhiyaadheen seenaa nabiyyii ergamaa Rabbii, nabiyyii Rabbii Nuuh alayhi salaam, alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyallaa Nuuhiin hin dhiyaadhe. Nabiyyallaa Nuuh kun kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa taraa 43 Qur'aana isaa keessa deddeebisee dubbate nabi Nuuh jechuun. Ammas nabi Nuuh jechuun abbaa ilmaan lamaa, abbaa ilmaan namaa kan lammaffaadhaati. Kulliin keenya namni irra addunyaarra jiru kun akkuma ilmaan Aadamee, namni addunyaarra jiru kun kulliin ammaas ilmaan Nuuh. Tokko horteen nabi Nuuh irra baatu malee tokkochi hin dabartu ammaas. Abbaa ilmaan namaa kan lammaffaadhaati. وهو شيخ الأنبياء، شيخ أنبياء جنين إسا. شيخ أنبياء دا جنين. خا أماس umriin irra akkaan dheertuudha janiin isa. Nabi Nuuh jechuun Idris isaaf akaakoosaa ka afuraffaadhaati. Idris abbaa afuriin itti gala jechuu. Ergamoota Rabbii keessaa ulul azmi min ar-rusuli jedhanii namoota shanii jira. Warra murannoo kan qabu jedhanii gurguddaa ambiyootaa, gurguddaa ergamootaa ka jedhamu keessaa inni kan duraati jechuu Nabi Nuuh jechuun. Ammas isaa nama najjaara wayi tolcha, najjaara jechuudha Nabi Nuuh wanni beekamuun. Rabbiin Quraana keessatti gooni fide dubbatu abdan shakuur jeeti isa yaame. Kan ambiyaarraa umriin isaa akkaan dheeraattu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa seenaa isaa akka ittiin gorfamnuuf jecha Quraana keessa deddeebisee nuuf bal'isee akkaan dubbatee jira. Suuraa Araaf, Yunus, Hud, Ambiyaa, Mu'minuun, Shu'araa, Ankabuut, Saafaat, Eegtaraba, suuraalee kana keessatti akkaan itti bal'isee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbate. Yeroo dubbatu isa kana taraa takka caalmaya isaan nuu hima. Taraa takka immoo waan uummanni isaa isaan jee san hima. Yeroo takka waan inni deebisaa deebiseef kana hima. Yeroo takka murannoo inni da'awaarra qabu kana hima. Waa hundaafuu seenaa isaa jalqabuudhaaf yaana. Kottaa dhaggeeffadhaa. Nuuh jechuun dura maqaan isaa Abdul Ghaffaaris ni je'anii, Yashkariis ni je'anii, Allahu alamu, maqaa isaa haqiiqaa Rabbumaatu beekaa. Ulamaa'iin hedduu dubbatan. Nuuh jechuun ammoo maqaa qoosaadhaa kan hojii isaatiin beekameenii jedhan. Nuuh jechuun lallabaa jechuu. Waan bara hedduu uummata lallabee fi lallabaa je'ame. Nuuh jechuun inni Nuuh ibnu Laamek, ibnu Matooshalak, ibnu Kanuuh kajaniin Idriisii beek. Kanuuh Idriis jennee duraanuu dubbannee jirraa mire. Afraffaa irratti ilaal, Nuuh kan Laamekii, Laamek kan Matooshalakii, Matooshalak ammoo kan Kanuuh afraffaa irratti itti gala abbaa akaakoosaa jechuu. Sadaffaa irratti itti gala, isaa wajjin afraffaadha. Idris gaa kan ibnu Mahalaa'ilii, Mahalaa'il ammoo kan Qeeniin, Qeeniin ammoo kan Anuushi, Anuush kan Shiisi, Shiis ka Aadamii jennee dubbannee turre. Kana maqaan isaatis akka dubbannetti Abdul Ghaffar ta'uu Yashkar ta'uu kan haqiiqaa isaa Rabbumaatu beekaa kana maleedhaa Sulamaanni dubbatan. Inni kun bara kam dhalate? Egaa abbaan keenya Aadam addunyaarraa du'ee booda amata 126 booda dhalatee jeeti Ibnu Jariir Xabariin seenaa kitaaba seenaa keessatti dubbate. Aadamii fi isa hedduun jaarraa 10tiitu jiraa je'ee dubbate jechuudha. Akka hadiisa Bukaarii keessatti Ibnu Abbaas irraa odeeffamee Aadamii fi Nuuh jidduu qarnii 10 hundi isaanii kan islaamummaa irratti turaniitu jiraa je'ee dubbatee jira jechuudha. Zabanni inni ergame zabana akkami? Mee kottaa jaarraa yeroo isaa san waliin laalla. Nabi Nuuhin gaafni inni ergame gaafa ummanni Idris dhiisee biraa deeme. Idris gaakkaataatti dhiisee biraa deeme seenaa Idris keessatti dubbannee turre. Ummanni san jallatanii toohida irraanfatanii sababaa jara shanan Waddii fi Suwaa'ii fi Yaquusii fi Ya'uuqii fi Nasraadhaatiin sababa isaan jallataniini yeroo isaan kana gabbaran seenaa akkami gabbaran jechuudhaatis dabarsinee turre beeka. Yeroo kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyicha isaa gabricha isaa Nuuh ka je'amu kana ergi. لأنه لما عم البلاء العبادة والبلاد وقاني في شركين بلان بيا خيسة والجيس ربين إسا كان أمة ساعة ترجي أمة نساسون قوم منه مقام مال جامن جنان بنو راسب جامن إسان سنت ترجي خرا توحيدات إسا موداف إسا موداف سيني عمرين إسا خيسة علماء والدبن عمري إسا غافة إرجمي خنا والرامة شنتمي جو جرا إسا وقا شنتمي ترجمي جاني gariin ammoo lakkii waggaa 350 kaja'us ni jira lakkii 480 kaja'us ni jira haqiiqaa Rabbumaatu beeka inni irraa baana ati alaa kulli Rabbiin ergate eegaa inni gartee akkuma ambiyoota amata 40 olitti ergatutti ergate yeroo ergu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessa nu himeeti inna arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi an anzir qawmaka min qabli an yaatiyahum عذاب أليم. نبي نوني إرجينا خرا أمة سا أمة أفدينيني أدوني في أزامني لالي ساني ساني تندف نيساني دينيني يندي إرجيني لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. نبي نوح أمة سا ترجينيتي هكان جبرا ما ربي مالين جرو جئني ربي خيسن قف جبرا جئني تنيا ميجي. نبي نوح يرو أمة سا يامو أمني أجائب سينا تنر ميرا جيفدا. ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا جا سرا وجهارا جا هل كان قويا ترى دك تلالبي ترى دك سوتا جئ يا ما يجو ها أفان إساني تولي جتلا فادان إسا يا ما توري يرو خنا دوبا أمني غرغدان درا أبدني إنا لنراك في ضلال مبين يا نمنا أتي جلنا خيس جرتا تاي جانين قال يا قوم ليس بي ضلالة كنما جان يا أمة خينيا إسن أكنان جتن كنامتي أني جلنا الرنجرو ولكني رسول من رب العالمين أني رسولة إرجما ربيتي رب ما أن إرجته جان جتشو أو يرو خنين نكنا جون مال جنين أتي إلمنا ماتي نما ربينا كم إرجته فجرين إسام برتجا إرجتنا ولا كم ملائكات تفرتنين سيا مال جنين أرأيتم إن كنت على بينة من ربي أما هو يرودن إسان دوبا أتي إلمنا ماتي هي ما نراك إلا بشرا مثلنا أتي لمو مكة خينيامتي قوني في جانين إني ديبسا إرد ديبسيتي سدوبا يا جرى خينيو ربين كي جن إرغتي قرار غرتي أمتا خنا خرا حق آياما جي أكمين إسن قدا مي خرا خي ديما قالي ربي قدا جي يرون ديرات قالي سادي دني يرون ديرات همّا أبان دي جن سلا صاحبني سايچو شریخني سا هريان سا إسات أمانو ديتي odumanni daawaa godhu fuudhee ilma harkatee ilmi isaa san guddatee ilma isaatittis dhaqee nuu bira geessee ilma kiyya kunoo nuu kana qaaliin godhin gurbaa kana qaaliin godhin jedhan inni du'a jeebbichi fuudhee ilminis ammaas ka'ee ilmaan harkata je ilmaan hora je akkasii ilmaa ilmoodhatti walii dhaamaa turan je walii dhaamaa turanii waa takka qaalii isaa godhuu didan yeroo kana gaa zabanni dheeraate hoggaanee fi zabanni dheeraate ummata keessaa dhabi hayyee jan zabana dheeraa san taa'eeti kitaabni karraa olii Khayimu kitaabni seenaadha nam 80 itti amane jedha. Gariin kan nam 3 jedhu faadhaa jira. Kun jidduma tana keessa jira. Hamma Nabi Nuuh garaarraa muratee yaa Rabbi yoo walaa yalidu illaa faajiran kaffaara. Kun ummanni ilmoon isaaniitillee kaafira. Kaafiruma malee hin dhalan. Kaafiruma malee hin de'an hamma je'ee Rabbitti himatu takkatti. Fidee azaaba Rabbiin addunyaarra isin buusaa ta'a oggu je'en. Fa'atinaa bimaa ta'idunaa in kunta minas saadiqiin. Yoo dhugaa dubbatte ammumamee azaaba san fidii nu garsiisa kaa jedhaniin. Albalaa'u mawkuulun bilmantiqi. Farrisan malee farri hin dhalatu. Balaa tana Rabbiin oggu si baasuuf si buusuudhaa deemu si haaseessa. Mee fidi kaa jedhaniin. Mee yoo wahuma harkaa qabatte sila Allaa fidi kaa jedhaniin. Amma duuba yeroo kana Rabbii isaatitti achi garagale. Odoon ifi Rabbii isaatitti achi garan galin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nuuh beeksise dura. Maal je'eeni? Yaa nabii kiyya Nuuh je'en laal. Yaa nabii kiyya Nuuh ummanni kun hin amananii falaa tabta'is garaan muratinii ati obsan dhabinii obsan dhabin je'eeniti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gama isaa beeksisa dabarse jechuudha. Yeroodha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beeksisa isaa gama isaa dabarsee akka ummanni kun amanuu hin teenye. Ummanni kun illaa man qad amana warruma duraan amane malee sitti amanuu hin ta'an jechaa Rabbiin beeksifnaan du'aa kadhate. Maal jee? Rabbi laa tazar Rabbi inna qawmi kadhabuun. Yaa Rabbi ummanni atitti na ergite na kijibsiisan. Ummanni keenya na kijibsiisan. Faftah beynii wa beynahum. Isaanii waan harkaa qabdu san fidi jedhanii. Yaa Rabbi nuufi isaan jidduutti haqa murteessi. Yaa Rabbi balaa san buusi. Wanajjinii waman maciya minal mu'miniin. Naafi mu'mintoota najaa nu baasiiti yaa Rabbii kiyya jeeti ambiyaan itti kadhatte. Du'aayin nabiyyiin itti kadhate gaa. Wulii lafan buutu akkasitti. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Yaa Rabbii kiyya an injifatame. Yaa Rabbi atummaan naa tumsi je'ee Rabbii isaatitti kadhate. Yeroo Rabbii isaatitti iyyate Rabbiin ammas maal jeen? Rabbi laa tadar alal ardi minal kaafiriina dayyaara. Yaa Rabbi kaafira addunyaa tana irratti hin dhiisin. Innaka in tadaruhum yudillu cibaadaka walaa yalidu illaa faajiran kaffaara. Kun abbaan ilmoodhaaf dhaama, kun kaaniif dhaama. Qaalii isaan godhinaa jedhi ilmoon jala ol deemtulleen takkittiin ziidhaa kuffaaraati. Yaa Rabbi hojiitti itti dubbate jechuudha. Googana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qeebaleef. Maal ja'a? Walaqad naadaanaa Nuuhun falani'mal mujiibuun. Nabi Nuuhun lallabee nutis jalaa awwaanne wayi nuti warri jalaa awwaates waa tole. Wanajjaynaa wa ahlahu min alkarbil aziim. Isaa fi warratti amannees rakkoo guddoo sun keessaa baafne jedhe. Dhaggeeffadhaa gaa akkatti qeebaleef. Gaanii fi yeroon dheeraattee inninis irra kadhatee yaa Rabbi haqa nu iddoo murteessi jeen Rabbiin muka tokko dhaabi numa jeen. Muka san amata meeqa taa'e mukni ama 100 biqile jee. Waggaa 100. Achiin duratti nu immoo kayaame ama 950 jechuudha. Amata 1000 gahuu waggaa 1000 guutuudhaaf ama 50 qofa kan irru. Falabitha fiihim alfa sana illaa 50 ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amatuma 50 irruudha malee amata meeqa irruudha jee. Amatuma 50 irruudha jee amata 1000 guutuudhaaf. Muka dhaabee mukni ama 100 biqilee jee. Doonii tolchi jeen amma ajajatti dabarse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wasna'il fulka bi'ayuninaa wa wahyinaa walaa tukhaatibnii fil ladhiina zalamuu innahum mughraqun. Yaa Nabi Nuuh doonii tolchi ammoo guyyaadhaan ani gartee bishaan dachiidhaa fi samii walitti gallakkise. Warra kabreef jecha garaan sirifatee hin dubbatin li'annahu laysa al-khabaru kal mu'aayana. Harkaanii fi dhageettii walii wal addaa jeen jechuudha. Haa jee egaa muka ama 100 guddate kana ciree najjaara innee mire doonii tolchutti seene boo dachuma goggoyduu biyyuma goggoyduu tanarratti yaa boo fidanii ammoo walii ajaa'ibatti seenan ka. Koflas seenan. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. الله الله. دوني أماز بيومتنت دوني أو مالي قالنان برجنادا ربين بشان اللفتنا هند فت دوني تنا غيزة ورنا أماني باسو تاعي جانني خوف لك أنا ولا رد جانسان دج بيبي فيفو بشان دبدتنا lafa goggoyduu tana doonii asitti tolfata maraatee nuhoo maraataa dhagguu fi siin jennu maal walii jetta jedhanii kanatti itti koflan jedhuuba. Osuma isaan koflan inninis maal jedhan qaala in taskharuu minnaa. فإنا نسخر منكم كما تسخرون. هاي سنين نكوفلا نتي سنين كوفلا. لا غلو غلو olti galgala wali galti wala ina janje. Achi gadooni irraa tolche fixemma. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa hamalnaahu ala dhaati alwaahin wa dusur je. Loohii wali fidee dhahee masmaaraa wali tolchee akka gaariitti tolche. Dooniin sun hammam takka mee sifa siidhaatiin isin hima. Doonii ol dheerinni siidhaa miti dhundhuma 1000 je. Dhundhuma 1000 olo. Labbaan siidhaa immoo dhundhuma 600 je. Gariin ulamaayidhaa oloon dhundhuma 200 dhundhuma 2000 labbaan isiidhaa immoo dhundhuma 100 ka jiruus ni jira. Kana maleedhaas haa je'anii alaa kulli haal doonii guddoo tolche jechuudha. Yeroo doonii guddoo tolte booda inni fixate booda doonii tana ammaas waan hidhaan haasasee akka bishaan ittiin seenne akka gaariidhatti qixxiraanaa fi waan adda addaatti godhee inni bareeche booda hulaa samiidhaa rabbiin irraa baneetuma jee bishaan roobu kun roobne kan akkamiin roobee jee akkuma nama gaawwaa gallakkisee yookaan roottoo gallakkisee jee dachi immoo irrumaa bane jee bishaan siidhaa jalaa fi gubbaadhaa wal qabatte jee yeroo kana gaa iyyansi tahee akkasii wajjiniin uummanni uummata qalbiin goggooytu maalirraa gartee bishaan kun nu dhufe doonii namichi kun kunoo tolche gurbaan nu keessa jiru kun tolche kan nuti dinne kun tolche jechuurra maalirraa tolche waan kana rabbumaatiitu quba qaba jechuun fudhanne karaa gaaraa horiyan namoota karaa gaaraa horiisaarra kaayan yeroo karaa gaaraa horiisaarra kaayan haati mana isaa takka tan isaan kanaa wajjiniin isatti hin amanini jira isinis koottu osoo inni jiru diddee karaa gaaraa qotte gaara tulluu guddoo irra duraa bahuudhaa deemanii bir bishaan dura dhooqa keessa ol yaaniiti bishaan jaluma yaa achi immas kaatee mucaan isaa tokko immas ilmi isaatis ka'ee uummata wajji qote yaa bunayya yaa ilma kiyya hoottu osoo inni jiru lakki an karaa gaaraatii deema jee irraa biraa qote hammi isaa amane san dhufaniiti doonii naqemma yeroo hoggaanee fi doonii naqugaa bishaan jalaa guddachaa ol dhufe bishaan guddachaa ol dhufe uummanni kam ta'an jee kan tulluu xiqqoo irra jiru chuman nyaadhama kan laggeen keessa jiru ni nyaadhama osoo jaanii gaara irratti kitaabni seenaadhaa ka'imu intala takka jee silaa rabbiin rahmata namaa qaalii isaa dideef haa godhu ta'e intala takkaaf rahmata godhe jee ilmaan tokko asi qabattee gaara kamiin dheeraa dheeyxe jee bishaan jala ol deema yeroo bishaan dhufee bakka waan isiidhaa kana gee morma siidhaa kana gee ijoollee asi qabdisan fuuteeti akkasii harka samii keessatti ol qabdi jee duuba akkasii ol qabdi jee odoon efi rahmata godhe rabbiin nama qaalii isaa dideef isiidhaaf rahmata godhe akkasii boodarra duutee jee isiin sunuu dhabamte jee akkasii gaadooniin gulii tan akka gaaraa tun wafaarat tannuuru jee bar laal bakka bishaan bakka qibaabaa yookiin mana daabboo san keessaa illee bishaan madde jee waan biraa bira kutee bakka ibiddaa keessaa illee achii kutee gaa'ee fidee gaa'olii isaan doonii irra yaabbachiise nama hunda makluuqa hunda akka shanyiin dhaltee addunyaadhaa tun haftu hunda siidha achirra godhe وهي تجري بهم في موج كالجبال ربي سبحانه وتعالى توجي بشاني gubbaa isaan hin deddeemti jee tuujii isiin akka gaaraa kataate jee guddinni siidha doonii tana sadarkaa sadii godhe sadarkaan sadeen sadarkaa jaraa bineensaa fi makluuqatti godhe warra waan afaan hin beekne tana bineeldootaa fi bineensotatti godhe haya sadarkaa lammaffaa keessatti nama godhe sadarkaa sadaffaatti allaattiidhaa fi waan akka gartee harraageessaa kana godhe sadarkaa sadeen kanarratti godheeti isaan irra oofee jee yeroo durri Abdullah ibn Abbas akkini jee waan irraa wanni dura seene shimbirroo irraa ka dura seene laakkaama jeniiti laakkaamaa dura allaattii irraa seene jee booda wanni makluuqa afaan hin beekne kan bineeldota irraa ka seene harreedha harree sana ammoo shayxaanni eegeesii qabateeti isii jala seenee jee duuba waa hundaa'u qindii hormaa fi dhaltuudhatti waa hundaa'u qindiidhaan makluuqa addunyaa irra jiru kana fuudhe yeroo fuudhe kana duuba beeyladaan leenca sodaatte leencarra akkam taane jennaan rabbi kadhate duuba nu leenca achuman rabbiin laydaa irra darbee jee durri wanni laydaan qabdee leenca jedhu makluuqa kana keessa akkasi firraa kun egaa hollate laydaadhaaf jechaa ciisa jee silaa makluuqa fixaa beeki yeroo kana duuba hantuuta yaa nabi nuu jedhanii gaafatan hantuunni kun nutti doonii tanaa waa nu nyaachuun oolu meeshaadhaas nurraa nyaachuun oolu akkam jennaan. Rabbi kadhate ajaja Rabbiin waan inni daddabarseetuma leencatti leenci haxxish jee haxxishuma isaa keessaa adurreen as horiite jenna. Adurreen as horiite adurreen maa'u jennaan fiigiinsarra kaaye hantoonnini hamma isaan achirra jiran bakka jiru kana jee ol hin godhanne kasilaa waa hunda balleessuu jedhan duuba. Ammaan ta dhagaa as garagale fidanii makluuqni kun udaanii fi fincaanii wal jala ka'a. Sadarkaan jalaa sun badde jechuudha. Gallaalanii didoonii keessan yaanoo jedhanii itti kadhatan jechuudha. Maal jedhaniin kunoo faltiinii fi kun hundi balleessite jennaan ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala leenca arba maal jeen ajajumatti dabarseeti arba eegee isaa gubbaa qonxuuti jeen. Qonxuunnaan achuma keessaa harkarroonii fi booyyeen gayyaate jee arba keessaa. Hoggaanee fi gayyaate tuwwali faltuma nyaatti jee. Achirraa eegaltee wanni harkarroonii fi booyyeen waa nyaattuuf guyyaa sanirraa sanaaf jecha faltii doonii keessa jirtu sun qulqulleessuudhaaf dhufanii jee. Yeroo bishaan irra jiran kana cal jettaniin taa'ina Rabbi zakkaraa jeen Rabbiin. Zikriin guyyaa sanii godhan laal. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك يا نوح سيفي مؤمنتوني يرو دوني رباتن فقل جي الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين ربي أمة ظالمة درا نجيان وباسنا قلني هاجو وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين يا ربي قوقبونيس قفصو مقارين وقفسيسي جاي دعائي خردو جيني ربي سبحانه وتعالى عججت دبرسي وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم بسم الله أنا كاسي كاسي أتشي خيسة ترن نبون نتشي خيسة ترن نمم تكينان قاولا ما يوال دبن كنم ترباتا مجو جرا شانتا مجو جرا نما خداني خجو جرا أتي خراولي نم سديتا ميكم أمتا كوما وقاكوما خيسة تايه وان سيا جايب سيسو قياك يا مادا جن نبين كينيا صلى الله عليه وسلم يدبتي كنجي نبي نوحيني يا نوحو أتي إرقاتي يومتك جيسيتي جانجي geesse jennaan mee ragaa ummata kan keefiti jennaan ummatuma ama kuma keessa taa'ee leela wa nahaaran sirra wa jahaaran halkanii guyyaa taraa takka iccitii godhee taraa takka dirree itti iyyee yaame sanas yaame naa gaafadhu jedhani wallaahi jaan jee dirree qiyaamaa itti takkaa nuti nu yaameen beeku takkaa ijumaanuu isa garreen beenu jaan jee. Hoggaasi ragaa fidadhu jennaan ragaan kiyya Muhammadii fi ummata Muhammadii jaan jee subhaanallah. Hai akkami Muhammadii fi ummanni Muhammad siitaan jennaan kunoo gaafadhu jaan akkasi ummanni Muhammad nabi Nuh ummata isaa amata kuma guutuudhaaf ka'amanni 50 irruudhaati ama 950 da'awaatti godhe jedhanii ummanni Muhammad ragaa baajee anumaa fi atifaa warra guyyaa san ragaa ba'u rabbi nu haa godhu yeroodha ragaa bahan duuba akkami beeytan jennaan nuti nabii keenyaan nu hime nabii keenya waan amanneef jecha nabiin keenyan kijibu rabbi subhaanahu wa ta'ala nabii keenyatti hime suniif ragaa baanee ja'an jee. Ummanni nu hammeenya isaaniitii fi qalbii jabeenya isaaniitii fi goggogina isaanii hattaa dirree qiyaamaa keessatti illee dhadidan jechuudha. Haya hammam takka duuba dooniin bishaan sun xuufaanni sun hammam takka ture jennaan ulamaa'ii yaadee hedduu dubbatanii Abdallaa ibn Abbaasaan guyyaa 150 jedhe guyyaa 100 fi guyyaa 50 dooniin hawaalainaa kanarra isaaniin teesse jedhuuba. Achii booda yeroo bishaan xiqqaachaa hoggaanii fi dhufee Rabbiin qilleensa bubbee tanaa fi qilleensa kana kan yeroo rooba boodaan agarre qilleensi kan dhufu qilleensa kana ajajee qaawa dachiidhaa kanaas cufsiisee achii booda bishaan akkasii gad deebi'ee jedhe. Yeroo gad deebi'u san dura nuu shubbaa qabaneeti laalee harraa geessan deemi yaa harraa geessamee laale jee harraa geesse erge jee harraa geessi gaa sadarkaa gubbaa jiran jennee warri bararu harraa geessi guqute reef kanamaa harkatee tumarra qubatee chumaaf jee. Achirraa eegalaniiti ergaa harraa geessaan godhin gaa wanni irraa jiru uummanni keenya amma ilaa irra bar ergaa harraa geessaa namaan jedhani agarre wanni ergaa harraa geessaa jedhaniif harraa geessichumaani kan nabinu akka bishaan dhabame laalii kootu akka addunyaan itti jirtu jeeni erge uummataa fi bineensa dhume raqa harkannaan achumarra hafe achumatti ati rabbiin sodaa sirratti haa moosisu ati harka lolatu hunda natti deemanuma jii fiigi jeen jee mee harraa geessatti dhiyaachuu danda'a. Achirraa eegalee harraa geessi numa fiiga ilaa irratti jechuudha. Wanni namni keenya ergaa harraa geessaan godina namaan jiruuf saniif immas achii booda ammas duuba eeganni akkasitti ture booda hememii erge jechuudha. Hememiin mana namaatis galtu tana. Hememiin hoggaanii fidheete deemteeti miilli siidhaa horofa qaba afaaniin muka baala zayituunaa murtee fiddee jedhe. Yeroo fidde as seenuu isiin dadhabdee as seenuu dadhabdee doonii tana cinaa akkanatti jennaan harkachi baasee fi harka isaarra qubattee seente achirraa eegalteeti himimiin mana namaatillee seentee nama birallee wanninii fi nama hedduun dheeysineef saniif guyyaa san isiin tuni haa nutti ida'amtu jennaan lakki rizqiin siidhaa ala jirti numan sodaatin malee isiin nu bira nu keessa galuudhaa miti jee nabi nu itti dubbate jee himimiin achi booda gaadachiin ni mul'attee eega mul'atteen boodatti ammaas fidee makluuqa biraa erge jechuudha. Makluuqa biraa hoggaanii fi ergu bishaan dhabame bishaan dhaabbate jechuudhaaf hoggaanii fi makluuqa biraa ergu achumaanii kuunis bahee hafan jechuudha. Khalaas amma reefus gaa himimiin horofa lafaa qabdi hin jenne achiini beekanii achiin rabbiin subhaanahu wa ta'ala bishaan khasamiidhaa dhaabee yaa Nuuhu ihbit bisalaamin minnaa wa barakaatin aleyka. Yaa Nuuhu nageenyi keenya sirratti haa jiraatu barakaan sirratti haa jiraatu bu'i uli wa alaa umamin mimman ma'aka siifi ummata siifi wajji jiruus bu'a je'anii rabbiin ajajate dabarsee bu'an. Akkasi gaa inni fi warri isaanii wajji jiru bu'anii yeroo kana duuba hoggaanii fi bu'an bishaan dhaabbate rabbiin yaa ardu blicii maa'aki yaa dachii atis kasirra jiru galleessi yaa samii atis kan kee gubbaadhaa gad deemu dhaabi je'eeni ajajni akkasirra dhaabbatee samii eessarra hoggaanii fi dhaabbattu dura makka dhuftee jan doonin makkaa tana gubbaa dhufteeti taraa 40 akkasin naannooytee rabbiin ajaja achitti hin gooneefi achii booda gaara juudiyyii jedhamu biyya Muusil Iraaq keessa achirratti dooniin wastawat alal juudiyyii gaara juudiyyii sanirratti gabbuufte jechuudha. Yeroo bu'an gaa maasha Allah gabbu'anii jiruu haarayanii eegalanii nama 80 gaara san jalatti ganda tokko jaaree nabinu ganda san maqaa isaa qaryatu 80 jeen ganda 80 jeen akkasi ganda nama 80ti namoonni 80 kun afaan adda addaa dubbata jan duuba afaan adda addaa nuhiitu isaan jidduudha turjumaana ta'a jechuudha. Akkasi gaa nabinuu gammadee yeroodha gammadee masjiida yeroo san keessa ijaare masbahaa janiini masjiida ijaaree beeyladaa waan halaalte wali qabee qalee ummata kana nyaachisee zikrii rabbii galata rabbii galfatee achii booda yaa rabbi duuba xuufaan akkanaa kana biyyanni deebiif taa'ee je'eeni rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walii xuufaan deebisuu dhabuu kiyya milikanni mallattoon sabbata gaaloo haa ta'uu je'een sabbata gaaloo kan amma yeroo roobni roobuudhaa deemu inni dhufnaan roobni kute jedhan kana kunoo milikanni kanaa walii dhaabee je'eeni qixaaxa isaanii yoon qixaaxes waan biraatiin qixaaxa malee xuufaan walii lafarraa naman fixuu je'eeni akkasi walii hormaanni jalqabamee ummanni san janduuba warri isaa wajji bu'e waan hortee isaan tahin ni dhuman namni hundinuu. Horteen irra deemtu kun hundi ilmaan isaa 3 qofa irra deemti jechuudha. Ilmaan isaa 3 ganaadha dubbachuu deemna. Umriin isaa ka dubbanne kanaa mire ilmaan isaa waja'alnaa dhurriyyatahu humul baaqiin jee kun olaal. Ilmaan isaati warra walii hafee hortee addunyaa tanarra warra ofu ilmaan isaa goonee jee. فكل من على وجه الأرض اليوم نمني أران تندتشي تنرجو هنتي إلمان نبي نوح إلمان ساسون كيستي أتشي ديما إلمان سا توكو سامي توكو يافثي توكو حامي سام عربا في فارسي في أمة فارسي في أمة قرتي إيران كنا أما روم هورتين زاني كنا يافث أمو تركي في ياجوجي في ماجوجي راورما حاممو كبتي سودان Habashaa warra gurraacha kana isaan kana jechuudha. Duuba seenaan isaanii kan irratti argamuu dandeesse kan ammaan tana dubbanne kana. Waqad dhukira anna haaman haam kun ammoo kan abbaan warra uummata gurraachaa kun hogguunii fi dubbatan doonii keessatti abbaan osoo taa'u jiru huccuun akkanarraa gabbuutee itti kofle jen. Achirratti ilmaan isaa lamaan kun irratti ichi ori'anii abbaa keenya kofaltaa jeniini hoggaanii fi dammaqee duuba maal jeen jee. Awoo ati na kofaltee jeen jee rabbiin fuula kan keetis si haa fokkisu uumaa tan teetis si haa gurraachoomsu ammas ilmaan kan kee ilmaan isaan lamaan kanaatiif haa dalaganii jeen jee tokko abbaa amma faranjiin itti galtu warri adiin itti galu tokko warri arabni itti galu kana jechuudha. Akkasitti isa akkasitti abaaree jee kitaabni seenaadhaa dubbata. Seenaa tanarraa maal baranna xumura irratti? Seenaa tanarraa wanni nuti barannu waa hedduu. Illaa da'awaan ambiyootaa gosuma takka tahuu takka. Lammaffaa hamma fadheeyoonii fi namni sitti hammaatellee ati da'awaa tante qaalii rabbii isaanii gaggeessuu numa jabeessuu. Tuun ammaas galata karraa eeggattu rabbirraa tahuu. Ammaas akkasumatti wanni asirraa barannu namni kan keetilleen jechuu dhaloonni kan keetilleen waan ati diddee waan ati itti fidde si jalaa didaa beeku. Maaliif nu ummatuma isaaniitii jalaa dide jechuu. Kan saniif insha Allah warra ambiyoota irraa sammuudhaan akka waan nu idduu deemu amma yeroo dhaggeeffachuudha jirtan. Akkana qalbiidhaan warra wajjiniin deemuudha jirtan kana warra shafaa'aa isaaniitis harkatee guyyaa qiyaamaa nu akkasitti dhaggeeffachaa turre sun sumaa miti ji'eenii isa dubbisuus nu haa godhu isiniin jecha seenaa nabiyyii afuraffaadhaatiin hamma walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.